Kam jirtu jalla ta muda wato ta Kenya odu uga gababa kan nisuniti musan Daniel Tasvaiti. Motum mani Ethiopia wata ba jiri demi dama kumala mafrasadi degir sana mo mafjecha ibsa ukasa abu kam murtese gamta na Afrika gamma chuna kafu ati bi eksisera rakona no tigrai jiru formata tiket nof motum ibsa ukasa abu basunsa tarkaanfii sirrii ta'uu ni deeggira jechuun dura ta'an komishinii gamtaa Afrikaa Musa Faakii Mahammati himaniiru mireetonni Arabaa gamtoomanii fi waajjirri tumsa idil addunyaa fi dhimma alaa ibsa baasaniin immoo naannoo Tigraayitti ibsii dhukaasa dhaabu gamaa mootummaa Itiyoophiyaan darbe kan deeggiramu ta'uu beeksiseera. Mootummaan giddu galeessaa naannoo Tigraay keessatti dhukaasa dhaabuun kun hanga waqtiin gannaa xumuramutti ta'ee haal duree tokko malee dhimma namummaa irratti kan hundaa'e yoo ta'u qaamni carraa kana kaayyoo hamaaf itti gargaaramu nu mudata taanaan garuu tarkaanfiin seera kabachiisu akkaataa barbaachisuun ni fudhatamaa jedha ibsi mootummaa giddu Humnootiin siibeelleefi wixata galgala magaalaa guddoo naannoo tigraay maqalee erga to'atanii booda lafa to'annoo isaanii jala jiru babal'ifachaa jiru. Humnootii kun magaalaa Shiree kan gara kaabalixaatti Lixaatti maqaalee irraa kiiloomeetira afurtama fagaatu kan to'annoo loltoota ertiraa jala turte of harkatti deebifatanii jiru akka qondaallii UN jedhanitti. Boltoonni eertiraa turan dursanii magaalatti gadhiisanii ba'an humnootiin sigiraay hanga lafti sigiraay taakkuun tokkollee hin hafin bilisoomutti waraan akkatti fufan dhaadataa jiru. Mootummaan Itiyoophiyaa garuu sababiiwwan qotee bulaan waqtii gannaa tasgabbaa'e akka qotatu akkasumas hojiin gargaarsa dhiyeessu yaaddoo waraanaarraa bilisa ta'een akka geggeeffamu jedhu dhiyeessuun. Adduma isaatiin waaxafa 21 2021 irraa kaasee dhukaasa akka dhaabe beeksiseera. ameerikaan tarkaanfii dhukaasa dhaabuu Itoophiyaan fudhatte kan deeggartu ta'uu waajjirri dubbii himaa ministeera dhimmaalaa biyyattii ibsa baaseen ibseera Waliigalteen dhukaasa dhaabuu kun walitti bu'iinsa kan dhaabu deeggarsa namoomaa daangaa malee akka qaqqabu taasisu yoo danda'e bu'a qabeessa ta'u akka danda'u ibsa isaan eerera. birmaaddummaa fi tokkummaa Itiyoophiyaa eegsisuu fi naannoo Tigiraayitti tasgabbiin akka bu'u qaamni hundi gaheessaa bu akka qabu amerikaan gaafatteetti qaamoleen hundi seera ilila addunyaa kabajuu akka qaban ibsichaan himameera amerikaan naannoo Tigiraayitti deeggarsa namoomaa barbaachisu dhaabbilee deeggartoota ilila addunyaa biroo waliin ta'uun tumsa taasisuuf qophii ta'uu ibsichi eree jira.

Kandeessummaa yaayyi dhaabbilee amantaa magaalaa Finfinneen biqiltoonni miliyoona tokko ol dhaabuuf guyyaa duulli dhaabbii biqiltuu ifatti eegalameera. Lammiileen Itoophiyaa komni tokkoo fi dhibbaca af-shantamii torba irraa gara biyyaa deebi'aniiru. Lammiileen Saawudarabiyaatti argaman gara biyyaa deebisuuf qindoominni hojjetamaa jiraachuu ibsameera. Biyyaa kaleessa lama miliyooni 1.57 gara biyya akka deebi'an taasifamu ragaan dubbi himaa ministeera dhimma alaarraa argame ni mul'isa. Daa'imni ganna torba judeo irratti 27 lafatti darbatame lubbuun isaa darbee. Taayiwaan keessatti daa'imni ganna torba shaakala judeo irratti si'a 27 lafatti darbatame lubbuun isaa darbee jira. Ebila keessa kutaa barnoota juluu keessatti barattoonni biroofi barsiisaan isaa akkaataa itti nama darbatan isarratti erga shaakalanii booda sammuun isaa dhiiguun midhame mucaan eenyummaan isaa hin imamne kun miidhaarra ga'een koomaa keessa seene meeshaa lubbuu isaa tursu akka fayyadamu taasifame akka miidiyaaleen biyyatti gabaasanitti maatiin daa'ima kana guyyoota torbaatama booda meeshaa lubbuu isaa oolchuu isarraa kaasuuf murteessani. leenjisaan mucaa kanaa namni ganna jaatama. Haliillaan miidhaa qaama guddaa uumuu fi yakka raawwachuun daa'imman fayyadamuun himatamuusaa miidiyaan taayip taayimis gabaaseera. leenjisaan maqaan isaa hoo jedhu qofaa himame jalqaba. Ji'a kanaatti wabii Doolaaraa kuma sadiif dhibba shaniif kaffalee hidhaarraa gadhiifame. daa'imni ganna torbaa kun ibila tokko kutaa barnoota juudoo yeroo fudhachaa ture eessumni isaa juudoon isaaf akka hin malle harmi agarsiisuuf viidiyoo waraabaa ture himameera. Viidiyoon kun shaakala irratti barattoonni kutaa isaa hanga fasaa ta'an yeroo si'a hedduu lafatti isa darbatan ni mul'isa. Yeroo inni iyyuu viidiyoo kana irratti ni dhagaama. garuu leenjisaan isaa akka ka'ee dhaabatuuf isa ajajuun barattoonni kun isa akka darbachuu itti fufan itti himuun boodarra leenjisaan kun ofiisaa daa'ima kana lafatti darbateera daa'imni kun boodarra of waldaalee maatiin daa'ima kana leenjisaan kun sobee of waldaalee jechuusaa himu kibxataa hoosisaalviivengu dhiibbaan dhiiga isaa fi rukuttaan onneessaa hir'isaa akka jiru beeksise ogessonni fayyaa maatii waliin erga mari'atanii booda. meeshaa lubbuu lubbuusaa tursaa suri irraa kaasuuf murteessanii miidiyaa hawaasummaa irratti lammileen taayiwaan amma dhukkubbiin hinjiru yaa obboleessa quxisuu jechuun gadda isaanii ibsataniiru. Kan leenjisaa kanarratti tarkaanfiin cimaan akka fudhatamuu fi maatii isaaf beenyaan kaffalamuu qaba jedhanii jiru BBC Tugabaasee.

staarling immoo taphoota afur taphateen goolii sadii lakkoofsiseera jeermaan tilmaama olaanaa argattus osoo hin milkaa'in hafteetti. jaalatamoo daawwattoota keenyaa fib irraa waliiwwan gaggabaaboo yeroo kanaatiif qindeeffanneetti murree nu waliin turuu keessaniif ulfaadhaa qophiileen fib afaan itti uffaniiru daawwadhaa addaanattis faayitii yeroo gaarii.